aljimaa'a yufxiru siyaama, jimaa'iin guyyaa Ramadaanaa keessa taate soomana ni furtii jennee jirra. Akkasii moo akkasii miti? Qadaa bultii kaffaaraan tanaa bultii 60 soomanuudhaa jennee jirra. Deebinee isuma kana yoo irraanfate immoo humaan qabuu jennee dabarsinee jirra. Rabbanaa laa tu'aakhizna in nasiinaadha. Yoo irraanfanne nun qabne ee Rabbii ka irraanfannee harka Rabbii jira haa ayliidhaas hin taatu. Bishaan daraniiyu. Way bishaanii jettaa bishaan daranii hanga bishaanii dheebotan daraniiyu jedhanii. Tayyib kanaafuu maaltu jira yoo seete yoo irraanfate akkuma nama bishaan dhugeeti sanillee bira dabri Rabbii beeka namichaa. Ka beekaa tooftaa keessa dhawatees wallaahu ta'aalaa hasiibuhu qorataan isaa Rabbii guddaa waan taateef wa in kaana naasiya yoo irraanfii taate humaan qabdu sunummaanuu dabri bira abbicha kara ka gaafatu Allah niin irraanfadhe jennaan isaa inninis niin irraanfadhe jee Yoo tahees Rabbii beekaami. Amma warruma soomanaa kanaa yoo ni soomanna jechaadhaa mana garagalanii nyaatanii dhuganii guyyaa siwaa kaan oolan maaliif beekne nuti? Tanaafuu jazaa soomanaa jee Rasuulallaan sallallahu alaihi wasallami. Wa ana ajzii bihi naa galata galcha assiyaamu lii soomanni kiyya jee bar. Maaliif jennaan salaata guunni salaatu garta. Waa hunda guunni dalagu hajji yogguu godhu garta. Soomana kana Aboo soomanaan qabaa je'ee waniif ol garagalee nyaatee dhugee siwaaka fudhatee guyyaa usee yaaboo je'ee du'ee deeme numa hin danda'u. Tanaafuus gaariin takka 10 qabdii jee namni hogguu gaarii dalage. Soomanni immoo gaarii 10n hin qayyadamu jee. Anaa galata itti aanee galcha jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaadha. Wallahi warra san irraa Rabbi nu haa taasisu. Allahumma ij'alnaa mimman saama Ramadaan iimaanan wa ihtisaaban waqad ghafarta lahu maa taqaddama min zambihi. San irraa Rabbi nu haa taasisu. Wallahi san irraa Rabbi nu haa godhu. Akkasitti dabarsine kanatti. Wa warajulun karrara aljimaa salaasatan oo arbaatan oo sittatan fi shahri Ramadaan. Baatii Ramadaanaa keessa ni deddeebise jechuudha. Wauma kana irra deddeebi'ee dalage jechuudha. Amma eeganaa ni dhagaye jechu. Ba aboo gaamor bultii jahaatam soomanaa sirra wajjabaadha. Dhagaye. Garuu inni guyya sadii afurfaa wanni tana kan itti deddeebi'e baatii ramadaanaa keessatti. Amma kaffaartaa tana takka takkaan jala deemee baasee fixamoo. Ee haa ta guyya tokkootis jahaatam qabi lafatti. Ta guyyaa kaanii jahaatam guyyaa 120 ta guyyaa sadii ta guyyaa afurii guyyaa dila kana soomanuu dandaya. Kanaafuu wa izaa takarrara aljimaa'u hogguu jimaa'iin deddeebisees yoo deddeebisee turees fa'aleehi ay alkaffaaratul waahida kaffaartuma takkittiidhaatu isarraa gaha bultii jaatammanii jechuudha. Fa'inna Allaaha ta'aalaa mahallul afwi Rabbiin iddoo afwiiti. Waan isaa akka waan namaatti hin jabeessu. Rahmata isaa irraa jechuudha. Ee wanni tun banii aadama beeka akka godhe beeka Rabbiin rahmata godhaafi takkumaa turraa akkasitti yoggaa karraramtee ta guyyaa shanii ta guyyaa ja'a torbaa taatus akkas wooma baatii lamaan saniitiitu isa sanirraa gayaa marhaban akkana jennaanii jechu boola hiigaabo wa anna man ja'a fi yawmin waahidin miraaran ammaas guyyaa tokko keessa taraa hedduu deddeebi'us fa'alee kaffaaratul waahida kaffaaraa takka qofaa irra jira. Xayyib irraa baanee bahi tanarraa ta birootti haa seennu. Ee akkana jechu taan fas tafsiila goone dabarsine buraanaan hin baanu tanuma akkanaa tana qabanne keessa haa baanu buraanuma buraanaa mitun amma buraanaa jabdu dhowruu keessa deebi'anii firraa baasuun ee ee haa firraa baasuun dirqama tokko ammaas wahal allatii jaama'a bihaa isiin jimaa'ii itti godhan sanoo buraana tunis qabadhu Isiin sanoo irra waajiba isiinoo gurba kanaa wajjin guyyaa jaatamman san soomanti moo gabraa ta'iti moo haa kaffaaraa baafti moo maal haa gootuudha. Warrasuulu sallallahu alaihi wasallam lam ya'amurhaa ergamaan nabbi guyyattoo san isii wayi ajajeedha. Baasi jiinii warra keetiinis hin jenne. Ee tanaafuu waan ergamaan rabbii afwii godhe ummata islaamaa birattis afwiidha. Isiin bira dabaramuu qabdii daboo. Yoo wayinitti faqaa yoo walii galanoo. Yoo walii galanoo. Duraanuu walii galan malee waa taatii boo. Dabri bira. Isarra jira inni adabamnaan bakka wilitti inni adabamnaan dubbiin dhumtee bara. Eeyaa. Xayyib bayirraa wilii waan soomana furaa findhe waan soomana furaa findhe. Umuurun laa tufsidu siyaam, amrootii soomana nama duraan balleeysine arramma ammarraatti seenuudha yaanaa jechu. Aboo raahaa godhe haawilii. Junuban, namtichi soomana qabu janaabtaa haala qabuun subiin itti azaanamuudha. Ammoo eega subii booda warra dhiyaachuun baanu ta achii duraa hiraaba janaabtaan hiraaba irraa kaatee itti fufte, ammoo janaabtaan odoo irra jirtu soomanni isaanuma hidhama. Fedhe hogguma subii azaanan boo hogguu subiin azaaname ka'ee dhiqachuu dandaya. Haala soomana qabuun janaabtaadhaan bariifatuun umuurun laa tufsidu siyaama, waan soomana nama duraan balleeysine qabi jala bahi. Salaatumaaf dhiqataa jechuu. Faman naama woo saa'imun, namni soomanaan rafe, fahtalama, ka gartee unoo manaame ofirratti, lam yufsid soomahu bal yatimmuhu ijmaa'an, masaalaan masaalaa ijmaa'ati, muttafaq alayhi, ulamaa'iin irra walii galee jira. Wakazaalika man ajnaba leylan, namni halkan warratti ida'amees, summa asbaa saa'iman, soomanaan bariifate laal gartee hiigaa boo, fasoomuhu sahih, soomanni isaa fayya qabeessa. Bahi jalaa kanaas. Maaliif jennaan, lihadiisi ummi salamata wa aishata anna rasuulallaahi sallallahu alaihi wasallam kaana yudriku alfajru wa huwa junubun min ahlihi. Haala ergamaa rabbii sallallahu alaihi wasallami haala janaabtaa qabuuni fajriin itti dhaqqabee jira. Janaabtaan sanilleen taa manaamaa odon ta'e min ahlihi, warra isaarraa ka taate. Summa yaqtasilu, dhiqateeti, summa yasuumu, soomana achumaan itti oofaa jee ergaan rabbi sallallahu alaihi wasallami. Tayyib, hadha umuurun laa tufsidu siyaam, waan soomana nama duraan balleessine jechuu. Wallaahu ta'aalaa qad yacrif. Amma takka fidneemi wasaanii kalammadaati hiigaaboo taqbiilu zawjati, jaartii dhungatuudha. Ittiin bobbayin ammoo antaniin himu hime waan hin taane, waan soomana hin balleessineen hima yoo haalli kun nama mudate. Wallaahu ta'aalaa qad ja'ala al-mahabbata bayna zawjayn, jaarsaa jaartii durmaanuu rabbi jaalala jidduu godhe. Wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahmatan, jaalalaa fi walii rifatuu tan anaa isin jidduu kaayedha mawlaan. Akkanaa bar fuudhee haatee wa izaa qabbala zawju zawjatahu, jaartii isaa ka'ee dhungate namicha kana duuba wa mubaa haya gaa ka'ee dhungate hiigaa boo. Amma kuni waazaa mimmaa laafisusu wabaashara rubbamaa usee birallee numa ciise, garuu maniyyiinis irraa hin baane ni waa takka hin taane jechuudha. Walaakin fedhu guyyaa adii haa taatu, soomana yoo ka'ee dhungatees jaartii isaa. Intu shabaabaan bobba'an jenne beekadha. Ee, bakka toon haa walii galluufiin jaabare. Ee ee, akkasitti dhaga'u jirtanii miti. Ee, mimmaa laa yufsidu siyaama, soomanni isaa duraan banne. Maaliif jennaan, fa'an Aishata qaalat kaana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ergamaan rabbii ni ta'e, yuqabbilu wa yubaashiru wa huwa saa'imu wa kaana amlakakum li'irdihi li'irbihi. Ee, ergamaan rabbi sallallahu alaihi wasallam ha dhungatu tahee, ha ammallee useetuma ittis mamaxanu tahee, wa kaana amlakakum li'irbihi, humna isaa immoo akkaanif qabaa namaati ergamaan sallallahu alaihi wasallami. Akkasitti akkuma gizee taanis dhungateeti erga Aishaan bar dhungateetis numa salaataa jetti, dhungateetis numa soomanaa jetti. Isiin sun sihii jennaan kofalteetuma uste duuba. Maashaa Allah, sayyidatu siddiiqatu binti siddiiq Aishata radiyallahu anhaa. طيب، وأنها قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم يقبلني وهو صائم، نبيين خنا دونكتو تأي أدو صومنا قبوتي يد، وأنا صائمة، أنا اللين خني صومنا قبضو يد. خسيتي وان بدو أسمى جلا فرد تخاسات مالتو سليم. إيه، طيب، أساغر قالوا إيه إيه، namtichi kun nama if qabuu danda'u ta'u, ka amrii birootiin balaa firra hin taane ta'uu danda'u, ee, nama qalbiin isaa wayyaa nagee qabdu ta'u. Namni if hin amanne immoo tooras babahee ba'aa gartee bultii 60 hafirra kaayee isaatu beekaa dhabbaa kiyya. Bahi jalaa dabri, fixannee kana jalaa boo qabna. Hiigaa boo. Haayya, maasha Allahu ta'ala. Wasaalisu sadeeffaa, al-ightisaal wasabbu ala ra'asi littabarrudi. Al-ightisaalu bishaan dhayxee qaama dhiqachu, wasabbu ala ra'asi littabarrudi, bishaan qabbaneeffachuudhaaf bishaan mataarra naqachu. Aduun si gubdi, lubbuun heesi taate ni gaaboo ni jirtii. Bara kanattis jabaatte kaayiboo dubbiini ati usteet mafaa gasoroo miiccee imaama mafaa miiccattee mataarra kaattee usteet ni gaaboo numa jirti jechuudha. Kunis لما تقدم أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يدرك الفجر وهو جنب من أهله. خديقة تاين نبي ريفون تناوما خديقة تيجي من زي سومناتين dhiqatti soomana nama duraan furuuf sii galtee mire. طيب، أماس وعن بعض أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم قال: لقد رأيت رسول ربي نين صلى الله عليه وسلم بالأرج يصب على رأس الماء وهو صائم من العطش أو من الحر. Ergamaa Rabbiitiin arji bakka jaamtutti ha bishaan mataarra naqatu arke, haala soomana qabuuniyaa soomanaan bishaan mataarra akkasin naqataa. من العطش dheebuurra, والحر oowwaaf jecha qabbaneeffatee. صححه الإمام الألباني، أخرجه أبو داود. Hadiinni sayyaa Abu Daawudii toodeesse. Bayi jalaa kanas maal goonelee as jalaa wili hee hee ee hurkitee hurkitee dheebuu fi zalsi gootee hurkaan dhuftee ustee bishaan tuujittiif darbitus bishaanumaa fi afaanii funyaanii si gadi yaa'in qochumaa seenu bakka waa takka dhiqattee bahuu waa hin qabdu. Honi bahi jala dabri. Meeqa jirra? Hin irraanfatinaa. Hee, aboo afreessa seenuu deemna. الرابع afreessaan المضمضة والاستنشاق من غير مبالغة. المضمضة afaan lulluuqachuu, والاستنشاق funyaan fuul jechuu, من غير مبالغة ka hongaan hin gahin. Yoo hongaan geesse furame laalmatun bakka lama qabdi dubbiin. Kan funyaan qaceellatti ol hin nayin, kan afaan lulluuqachuu hongaan hin gahin, kan funyaan ol naquu hongaan hin gahinis waan soomana namarraa furaa miti. Rasuulli Rabbi صلى الله عليه وسلم hadiisa Bukaarii متفق عليه dhaawii: وبالغ في الاستنشاق إلا أن تكون صائما. Hogagee funyaan ol nannaquu yoo soomana qabaatte malee je. Hoggaa soomana qabdu ol hin nannaqxu, hongaan hin geessu jechuudha. Xiqqishuma akkana goota. Hammi saniis waan soomana silaa qaamaan waan seenee furan jenneere, bishaanis oluma naqamee mire, afaan innuma lulluu qabneere. Aboo kuniin nama duraan furu jaaniini bahi jala ittiin deebiin as jalatti. طيب، فعن لقيط بن سمرة، نعم، إيه، على سيق قول العلماء irratti من غير قصد yoo lulluuqate bishaanis ol nannaqe فسبق الماء إلى حلقه من غير قصد ولا إسراف. Takkaa jiran maasumatti ati immoo ati qishmaan jette afaanuma lulluuqa jette akkuma kana jettetti sus jee kute tokko ati niyyaarraan qabdu ammoo kute isaachiin si gojjiidhe garte furee duuba kunoo ati garuu niyaa ol kuchiisuu irraan qabdu ifumaan waa xiqqishu jee akka tokkotti marfateetuma si jalaa kute akkuma kutettu. Kun ammoo على أصح أقوال العلماء irratti ati hin furamnee ja'an. Eeggachuu gaariidha. Eeggachuu gaariidha. Hin furamnee ja'an kunis. Bayi jala. الخامس amriin shanaffaadha. Ee gaafiidha. Maali? Ee. Naa salaata hidhatee kan inni firraa keessaa fixee tufe. Hancufaa si yaa'ee dhiisisan. Takka rakkoon qabu. Hancufumateeti malee bishaan afaan keessa eegalu luqattee tuftee booda gara gaggalee asumaan yaa'ee dantaa isaati sun. Dantaa tasaasi sun. Soomanni kee bareeda hin fin shakkinsan. الخامس shanaffaan تذوق الطعام للحاجة ما لم يصل إلى الجوف. Haajaadhaa jecha midhaan dhamdhamtee laaluudha. ما لم يصل إلى الجوف haala keessa gassin kutiniinii ija. Kunis مما لا يفطر الصيام amrii soomana nama duraan furree irraa hidhaboo. فعن ابن عباس laal gaamma amma tun bar dalagaateetillee dhaamiti. Warra manaatii barkaa rahmanichi kuteerramma. Ee, warra manaatiif. Ee, haa danfa soogidda laaluudhaaf gizee soomanaa tana faa jaarsi oowwaa jira kana reebu. Takka soogiddan qabu taanaan numa reeba. Soogidda irra kutu ni reeba. Yoo jiraachuu baatees ni reeba waan ta'eef. Aboo reebuu baatees kaasa waan hin taane keessummattis waa waliin kennan jettee fiifis ni gooti kaa. Reebicha qofaa baataati. Akkasitti tuyxeeti jettee laalti. Dhamachi irraa fuute san gadi hin quchiiftu. Maalam yasil ilal joofi waan keessa gadi hin kuniin hin tuyxee laaltee gooteef irraa tufuu ni dandeessi. Kunis mimmaa laa yufxiru siyaama waan soomana nama duraan furre irraa laalamee jira. Fa'aan ibnu Abbaasin qaala Abdallaa Abbaas akka jee laa ba'asa an yazuuqa al-khalla aw shay'a khallii dhamdhamtee waa waan biroo taatus waa ba'asiin qabuu rakkoon qabuu maalam yadkhul halqahu waan laagaa gadi hin kutiniiniya haala laagaa keessa gadi hin kutiniin wahumaan qabuuya taatee wahuwa saa'imun haala soomana qabuun hadiisni حسن لغيره أخرجه ابن أبي شيبة وله شاهد عند البخاري معلقا والبيهقي في السنن. طيب أما سو وقال شيخ الإسلام ابن تيمية أنا كجي وذوق الطعام يكره لغير حاجة أكن من بدان دم دما أولون أمو حاجة ملتي جبار آجي تاتيه إيه لكن لا يفطروا سنما نمو أنفروا كاري متيجي ملي إيه وأما للحاجة فهو كلمة مدد حاجة فتانا نمولو لوكا تقولي جي تاتيه هاي. طيب فائدة أما الربانة وأني أمتن سومانا نمدرا هم بليستو سنين جنبو فائدة بوا ويتي كوتا كماز يكره للصائم مدخول علكي الشديد إذا لم يتعلم منه شيء haphee libaanataa afaan kaayachuulleen jibbaadha jedhan. Haphee libaanataa. Haphee libaanataa libaanata hin beektanii? Libaan zakarfaa, libaan fooyfaa. Hayyaa hangarreen kanumaa dhaawu tokko kaasirra. Sanillee afaanirra waan kaayatanii jedhan namni soomana qabu. طيب taatee اللهم وفقنا لما تحب وترضاه وإذا nu geesse yoo maaliif يدع طعامه nyaata ni dhiisa وشرابه dhugaatii ni dhiisa وشهوته fedhii isaa ni dhiisa lii na bichaadhaaf jedhu isa bichaadhaaf ta'uu tanaatu itu waan jabduudha. Wanni jabduun Ramadaana keessa akka nuti qabaachuu qabnu tokkoffaan ikhlaasa. Ikhlaasa jechuun waan inni asi qaddaramuu miti jechuudha. Wanni ati dalaydu hundi rabbumaa jecha ta'uu jechuudha bar. Dalagaan salaanni ammaas dhufnee salaannu kuni yaa rabbii kiyya guyyuma qiyaamaa tokko si dura waan itti dhaabbadhe naan baafta jaalalateetiin ittiin arkadha Ramadaana kanaan qulqulleeffadha kanaan godhachuu jechuudha. Nam tokko kaka'ee khayrii dalagu yoo ka'ee waa nama gargaarte laabudda an yakuuna lillaahi tokkichaa sanii jecha ta'uudha qaba. Wanni ati nama gargaartu laal hiigaaboo ويطعمون الطعام على حبه oduma gartee teetiifis jaalattu qabeenya sadaqaa hoggoo jaantan hogguu baafatu tan bar namni quufee kanu tokko hin jiru oduma laalaan si keessa gaddeemtu irraa hafi akhiraa sanii jiija miskiina wayatiiman wa asiira miskiinaa fi yataamaa booji'a maal rakkataa hunda akkasitti ittiin furtu kana hunda keessa maal al-ikhlaasu lillaahi ta'ala rabbuma guddaadhaaf ta'uudha jechuudha. هذه الأعمال كلها لله laal سواء amma dubbiin inni ammaa sirraa isinitti himu tun yoo rabbiif tahuu baattee waa xiqqeesh tokko keessa dhufte rabbiin akka jeen nabi Muhammadiin لئن أشركت yoo shariikanatti idaate amma isinii shariika rabbiinuma taatanii bar shariika rabbiif amma isin godhuun hin danda'a haa isin daawwan irraa dhageessanii jee waan amma ka'ee waa isinii hime ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين dalagaan tee baddee harte harka daaraa hare taate je ergamaan ergamaadhaan rabbiin olaanaa ta'e سبحانه وتعالى dha. Sadaqaan ati sadaqattu sawaabni ati dalagattu da'waan ati gootu kulli waan ati dalagaddu laabudda an yakuuna lillaahi rabbii ol'aanaa ta'eef ta'uudhaatu barbaachisa. Yoo isii kanan ta'in فيسحب يدعى ni yaamama jee bar jeeyni namaa guyyaa qiyaamaadha hoggaa yaamame booda maal jedhaniin ماذا عملت لله maal rabbiif goote jennaan hiigaaboo جاهدت في سبيلك karaa kee keessattiin jihaada godhee jeechitti himata jee dirree qiyaamaa dhufe فيقال له كذبت kijibdee je'amaani jee namicha kanaan إنما قاتلت ati halolteef ليقال أنه جريء Akka jeeyna jedhaniif loltee deem jee fayushabu alaa wajhi fi naari jahannama fuulaan ibidda irratti shorroyfamaa jee duuba subhaanahu wa ta'aalaadha. Wayudaa alcaalimu beekaan ni yaamama jee guyyaa qiyaamaadha. Maadhaa amilta fi ilmika maal dalayde ilmii tee keessa jedhaniini jee. Fayuqaalu allamtu ta'allamtu wa allamtu aboo gartee fayaquulu baradheetiin karaa kee keessa barsiisee jaa jee boo. Fayuqaalu kazabta kijibdee je'amaa ni jee namicha kanaanis. Walaakin allamta ati ni barsiifte ni qaraate ni barsiifte liyuqaala annahu qaari takkaa bara beeka numa qara akka ja'aniif jecha waan kana goote je'ameeti fayushabu alaa wajii fi naari jahannam fuulaani miila qabanii fuulaan yooma yushabuun alaa wujuuhin fi naari jahannama guyyaa fuulaan ibidda jahannami shorroyfamanii je fuula miila kana qabaniiti fuula isaa bareedaa kanaan lafa tanarra shorroysaadhaa ibidda kuchiisan jee. Wanni dalaynu ikhlaasa qabaachuudha qabdi. Dalagaan hundi Rabbiin olaanaa ta'e akka nurraa fuudhu yoo taate malee Rabbiin nu haa tiisu. Ikhlaasa arkachuudha. Waa cufa keessatti qaliil tahee dalagaan waa xiqqishoo takka taate an takuuna lillaahi Rabbiif taanaan fahaazii hiya a'laa irra olii dalagaa ati dalayduuti jechuudha. Dalagaan Rabbiif taanaan xiqqoo taate waa xiqqishoo taate min an takuuna kasiiran dalagaa hedduu taate waqtalaxa fi bid'a wa shirk wa riyaa wa sum'a shirki bid'a agarsiifanna dhageeffanna kun itti laaqamuu hedduurra dalagaa xiqqoo takka ta Rabbiif taateetu ilma namaa kana najaa baasuu danda'a dhaboo. Agarte wayujaawu yawmal qiyaamati amma guyyaa qiyaama amma namicha arjaadhaas ni fidan jee oo kamaa qaala rasuulullah sallallahu alaihi wasallam lafziin naaf ni badee namicha arjaa namaa ni yaaman jee guyyaa qiyaamaa awwa maaza amilta lillaahi jennaan maal rabbiif goote jennaan anfaqtu fi sabiilika karaa kee keessan maa min xariiqiin illaa anfaqtu karaan tokkollee waan jirtu an karaa san keessuma kannadhu malee sadaqaadhaan nin sadaqadhaa maarreen hin godhaa maarreen hin godhaa maarreen hin godhaa jee lakkaawa jee kazabta hootu kijiba bay huma jaaniin ijeebo fayusaabu alaa wajii fi naari jahannama miila lafaa fuudhaniituma fuulaan lafarra akkasitti qorbob godhaa funyaan isaatiin kuchiisan fayusaabu alaa wajii fi naari jahannama hallayyaa jahannamitti akkasumas darban jee. Kanaaf dalagaan teenya qulqullaa'uudha qabdi Rabbii olaanaa ta'eef ta'uudha qabdi jedhu. Yaquulu Rabbul Izzati faman kaana yarjuu liqaa'a Rabbi namni Rabbii isaa qunnamuu kajeelu falya'mal amalan saalihan dalagaa gaarii haa salaatu haa soomanu haa qara'u haa ilmii simuu haa da'awaas godhu. Walaa yushrik biibaadati Rabbii ahada wanni tun ibaadaadha takkallee keessa shirkii fidin shirkiin riyaa suma garsiifanna dhageettii barbaada wanni kun shirkiidha beekadha. Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam inna akhwafa ma akhaafu alaykum ashirku al-asgharu irra sodaa waaniin ani isinirra sodaadhe shirkii namni dalagu tawarra shirkii gartee gaafa duraa ganda bira nuti eeynu sanii miti ashirku al-asgharu shirkii xixiqqoodha je sun maali jennaan as-sum'atu garsiifannaadha je. يقول العلماء كما قال الحافظ ابن رجب في جامع العلوم والحكم أكنجي فمن صلى لله نمتج لبي في صلاة ركعتك وصلى آخر للرياء خان مس ركعت التيان يورياء قرسيفنا خيسة في ولين بدأ شفتنو أجيسي اللهم وفقنا لما تحب وترضاه وخذ بناصيتنا للبر والتقوى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم من أرادنا وأراد المسلمين بسوء اللهم اشغله في نفسه ورد كيده في نهره. اللهم اجعل تدبيره وتدميره يا رب العالمين. يا ربي خيني بلان الراقب يا ربي نجاه نسومنسيس يا ربي نجاه نسلاچس كل خير تنيا ولن نقب بلا ربي سن الراقب خدار رمضان خن خيس خدتن هند رمضان نبانان اتچيس ناباس نمني تاو نمني رمضان خن خيس خدار ربي دبه قرآن از قرأو دبه ذكري ربي خ قرآن بين ذكري غدو دبه قلبين خشوع يسا دفو ديده هادا ابا دا قجلو ددبه غنانين قجلا غالي براديسي والله وبالله yoo armaan tana qalbiin tee khushuu'a sin harkatinii sodaa rabbii sin harkatinii sin leenjiini gassin jiini haalli kee kanuma duraanii jajjabaa san goorsaa deemu yoo taate haalli kee goorsuma yoo taate haalli kee kan jijjiiramne yoo taate guyyuu ati wama bara dheengaddaarra jirtu baranaas akkummaan ta'e akkuma duratti haadha abbaa oofuun ta'e akkuma duratti haalli kee jajjabeenyi akkuma duratti ollaa reebuun ta'e akkuma duratti jibbaan namaa akkuma duratti haalli kee kanarraa si jijjiiramuu baannaan namni ramadaan kun hin jijjiirin. Wallaahi ergamaan Rabbii raghima anfu summa raghima anfu summa sallallahu alaihi wasallam wa alihi. Funyaan isaa lafa rigame, afaan isaa lafa rigame, funyaan lafa tuqan, namtichi Ramadaan itti ga'ee ka Rabbi isaan araaramin bira dabre jee ergamaan sallallahu alaihi wasallam. Namni immaa isaa dhaabbaan bira guddatanii dulloomanii ka isaan kaddamee jannatan arkatin, wallaahi kasaaraan sanii achi hin hafne. Ramadaan sitti hin dabrin ka ati harka ol qabattee yaa Rabbi nasiiba na tolchin jiin. Allahumma waffiqnaa limaa tuhibbu wa tardaa. Waan ol darbattanis ol darbadha. Akkana Rabbi nu haa laaffisu. Khayrii Rabbi nu haa laaffisu. Balaa Rabbi nurraa haa qabu. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun. Wasalaamun alal mursaliin. Wal facaasi firraa waan duratti asi barte san. Asii isin dhabin malaayikaani. Waluma darbe takkittii teetis laal, qarshii qabaattus laal. Man anfaqa zawjayni fi sabiilillah. Waama feete jee Rabbiin sin darare laal. 10 qabaattus, ka 50 qabus.